አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ Michoon takka Oromoodha isiin kutaa dhiisii Oromoodha isiin. Xalaba. Ani haadhaaf hin dalayduu geesse. Isiin mana gurbaa jirti. Qaallittiin haati manaa na dawwaltee Muniiraa naan jette. Hiin jeen. Dalayduu Itoophiyaatiin qaba. Afaan Itoophiyaa ni beektaa hii naan jette. Eeniin beekaan jeen an Soomaaleen na beekti. Eeniin beekaan jeen hoo dubbisii jette ittiin kana. Addi ati Oromoodha jennaan ee ani Oromoodha jette. Nagiyaa nagiya fayyaa fayyaa. Yoom dhufte? Amma ji'a 10. Ji'a 10 eega dhufte ee tole. Akkami gandi gaariidha ee gandi gaarii qooqaadha qooqa. Humaan jaani ee humaan jaan. Hayya qaallitti naa deebisi. Haaya madaam akkam jette nagiyaa fayyaa fayyaa. Haakima geesseetiin garaa qabdi naan jaani. Anaaf isiin afaan walitti hin beeynu. Garaa kana eessaa akka fidde naa gaafadhu naan jette qaallittiin. Dhaggeeffadhaa. Eessaa akka fidde naa gaafadhu naan jette. Itti deebisiin jee deebiste. Yaa baluu teenya ati kana jetti qaallittiin garaa qabda ee garaa hin qabu. Itti deebisiin jee deebiste. Yaa baluu teenya ati kana jetti qaallittiin garaa qabda ee garaa hin qabu. Baatii meeqa? Kunoo baatii 8. 8 guddaa guutuu kana moo ee. Hay duuba ati eessaa fidde garaa? Lakkii garaan waa ka biyyaa dhufeemi garaan kanuma asiiti. Asitti maaltu garaa si godhe jaarsaa hojii dhuftanii? Lakki jaarsaa hojii hin dhufne duba eenyu? Abbaa manaati. Akkam? Abbuu mana kanaati. Hay abbaa manaa garaa si godhe mati? Ee abbaa manaa garaa na godhe. Jaartiin hin jirtu. Jaartiin yeroo hunda ganama subii inni wajji deemanii inni duubaa deebi'a. Sa'a 2, sa'a 5, sa'a 3 faatti duubaa deebi'a. Isiin ganama dalagaa qabdi ijoollee fuutee madrasaa deemti inni akka nama deemu hojii deemeetuma ol deebi'a. Duubaa mana deebi'a. Innaa duuba amma amma dadhabee dalaguu dadhabee kunoo garaa hin qabu. Amma qaalittiin garaa kana si gaafattee jirti hin jeen. Na gaafatteetu fuutee haakima na geessitee garaa qabdi jeniin waraqaa kunoo harkaa qaba. Tole. Ati abbaa manaa gisee si gudeedu sani dirqama moo tolaa qaba. Tole. Ati abbaa manaa gisee si gudeedu sani dirqama moo tolaani? Lakki tolaani. Akkamitti tola? Ani achumatti gaafa nu qaraasisan waan abbaan manaa hayyame naan jaan hunda si gaafate itti kanni jaanii godhii fi hin didin jeniiti ejersiin teenya nu himte jette. Waan abbaan manaa godhi jee yoon goone fooqirraa si gad darbanii imaararraa si darbanii si galtee amma si qaxaaqqatanii si qalanii si ajjeesanii naan janii achi na barsiisanii ani abbaan manaa godhi naan jennaan hin godhee jette jechuudha. Si galtee amma michiyyoon tuni sammuu sii keessa maaltu jira yoo abbaan manaa na gaafatee didee fooqirraa na gad darba na qala na ajjeesa. Dhaggeeffadhaa. Warri maktabni biyya keessa jiru kuni hogguu ijoollee teenyatti waa faamsistanii waa himtan akka fedhallee ta'u nu godda'an nuti. Namni Itoophiyaa tokko du'u nu godda'a. Itti himtanii adda babaaftaniif itti himuu isinirra jira. Haaya duuba amma amma akkami garaan kee garaan kiyya na guddatee sosso'uu dadhabeetiin jira. Inni maal siin jaa? Ani inni waa takka naan hin jedhu garuu isaa jaartii fi jaartiin galgaluu ganamuu wal lolan mana kana keessa wal tumaa jiran jette jechuudha. Akkasi ee hayyee. Akkasitti qaallittiin mala na gaafatte. Muniiraa naan jette amma dubbii gabaabduu. Nuufis mushkila. Abbaa mana kiyyaatiitu akkana godhe. Mixiyyoo tun guyyaa isiin dhufte irraa waraqaa bidikaalaa fiddee dhuftee tiin haakima geessee maraammare. Garaan sii waa takka nadiifa. Sila akka Itoophiyaa fidde hin jenne guyyaa dura isiin as dhufteen mana haakimaa geessee milmee diree fi waraqaa isiin na bira jira. An amma fuudhee waraqaa tana yoon gartee mootummaa geessee abbaan mana kiyyaatis ni hidhama. Ni isin dhiisan seera biyya tanaatti. Kanaafuu obboleettii tiyya na gargaarii naan seera biyya tanaatti. Kanaafuu obboleettii tiyya na gargaarii naan jette. Waan dandeessu na gargaarii naan jette. Arabtittiin. Akka Akkasittiin jeen muciyyoo akkam feetaan jeenati. Muciyyoon jennaan ani ilmoo tana fuudhattis biyyatti galuu warri keenya nan dhiisan. Takkaa if ajjeesuu summii dhugee takkaa summii dhugee if ajjeesuu takkaa hoo dhalee ilmoo isaanii asuma kannee fi qullaan biyyaa dhufe biyyan na galchuun filadhaa jette muciyyoon. Deebiseetiin itti hime isitti akkana jettii akkana jettii akkana jettiin jeen. Akkasi qaallittiin ana koottu jettee amma tiyyaa tana jalaan kaasu na rabbashti asu asu asiin ergachu jira keessa bultee bara raftu arra raftu haasoo kiyya kana kara murtii jalaan kaasu jalaan qabu geemii asiin duute la ergu jirti jalaan qabu akkasii duuba fuutee qaalittiin fitti na yaamte mana siiniin dhaqee miciyyoon laal yoo laal laal miciyyoon yaa ijoollee teenya laal ijoollee amma lafaa kaate ta'a amma tokko torbaa tana laal akkamitti si fidanii hin jennoon akkamumattuu si fidee hin jeen xayyaarri umrii amata diidamiin himadhe jette laal miciyyoon umrii siitiin alatti si galtee amma jalaqasini waree oduu feetanii Miciyyoon laa ijoollee amata 17 taguu sarmii dhadhaabbatu tana laal. Garaa malee hin mul'attu laal xiqqishoo kurfoo tana. Maaltu garaatti godhe? Arabaa garaa godhe. Laal dungushee tana laal miciyyoon. Shooyi shooyi shooyi. Akkasittiin duuba jaartii san bira dhaqe. Jaartii san bira dhaqee wajji gatteenyee haasoynee haadha miciyyoo dubbifnee abbaa miciyyoo dubbifnee biyyatti jechuudha. Si galtee amma? Naafi Qaallittii wajjin magaalaa nuti jiru tana dhufnee mana barbaannee mana kireessinee si galtee amma ogeettii Oromootti yaamnee dhalchiisnee nee amma isin akkana ni amantanii dubbii tana dhibbarraa dhibbatti miciyyoo sana isin dubbisiisuu danda'a dhalchiisnee. Anu afaan Arabaan beeku afaan dura nu bira ga'e. Isinii mul'atti jechuudha. Ee gaafa dhuftan ee gaafa dhufani gaafa dura biyya dhufan dhalchiisnee miciyyoo san hanga isiin ulmaa baatu miciyyoon san mana san teessee qaallittiin ganamu harka isiitiin harka isiitiin garteemma waa fiddee fi achi laaltee si galteemma booda akkam gootee ni beektanii mici ilmoo dhuftee ilmoo isaanii fudhatanii miciyyoo maallaqa kannanii fi ilmoo san waa ajjeesanii waa darbanii Allahu aalam akka godhan Allahu aalam garuu ilmoon ni jirti jaan ilmoon ni jirti jaan garuu ilmoo fudhatan ilmoo guyyaa 40 baate dhufanii irraa fuudhan isii immoo ilaa baatii lamallee achitti masruufu turan kanallee irraa kafalanii mucayyoolleen ilmoon hin kannaaf jette kanniteef ilmoo fudhatan isillee xalaba jalaa baasan waraqaa siitillee kannaniif kafiilallee barbaaddadhu ja'aniin if jalaa illee baasan si galtee immoo ilmoo isaaniitillee fudhatan mana kiraallee irraa kafalan miciyyoon kunoo amma nagiyaan teessee dalagachuu jirti isaan jalaas hin jirtu nagiyaan na birallee dhufti nagiyaan dalagachuu jirti si galtee immoo ammoo isaan ilmoo isaanii fudhatan warra nagiyaan rabbitti qabee jechuudha warra nagiyaan rabbitti qabe silaa warra biraa taate baxxaaniyaa fuudhanii funyaan sii gubbaa kaayanii isiif ilmoo waliin cal godhanii baadiyyaa qarshii 2000 3000 geessanii achi oofanii magaalarraa baasanii awwaalan. Si galtee amma achi baasanii magaalarraa achi baasanii awwaalan galatooma awwaalan. Akkasitti mixiyyoo san hangaan danda'u bira dhaabbadhee magaaluma tana keessatti bira dhaabbadhee kan hin nam tokkotti hin dubbatin dachittiin nagal jettee qaallittiin sallaan na kadhattee na kadhattee Wallaahi da qaalittiin san dheengadda hadiyyaa hadiyyaa dheengadda arabtittiin san dheengadda anaa quban qabne riyaala 1000 su'uudii biyyatti naaf ergite qaalittiin san ta'ati na sattarteette miciyyoon san akkana gizeen agarte maa haadha tiyyattee kana naan boojjii jechuudha kan hin arrallee waan hin dubbadheef dubbachuu osoo hin ta'in qaraatii dubra keenya haa ta'uuf hin dubbadhe malee takkaa akkanaan godhe jee dubbachuu kiyyaa miti si galtee amma miciyyoo san silaan an deemee bira dhaquu baadhee achitti gartee fidee isii tana asitti mana barbaadee mana kireessuu fi baadhee takka hoo isii tana akkasitti deemuu baadhee miciyyoo san wallaahi ni ajjeesan ukkaamsanii ajjeesan makaddaa irra kaa'anii ajjeesan achi oofanii bahara achi oofanii awwaalan.